Tanaaf suuraa 3 aayaa 19 irratti amantiin Rahmaan biratti, Rabbi bira fudhatama qabdu, Allaha biratti Islaamummaa qofa jee. Tanaaf jecha obboleessa kiyya kabajamaa, gabaabumatti gaafiin duraa ani amantiin Rabbi bira fudhatama qabdu Islaamummaa qofa je'ee waaniin amanuuf, amantiin biraa ni jirti yoon kaniin ja'u taate, warra amantii biraa qabu san ani amantii tana je'ee warra if mirkaneesse ka Rabbii tun amantii miti, tanaan ala amantiin hin jirtu waan Rabbi naan je'eef, namni biraa tokko dhufee lakkii, ta Rabbiin je'e tanaan ala tan maqaan sii kiristaana je'amtu takkaatu jira yoo naan je'e, ee dhugaa keeti yoonin je'een, ani dubbii Rabbii dabseetiin jira, dubbii nama kanaatiin amanee jira. Rabbiin immoo namni amantaa Islaamummaa tanaan ala amantii biraa barbaade hujiin isaa takka irraa hin qeebalamtu, aakhiraa warra hongee ta'a jee miti ree? Yooni namni tokko Islaamummaan ala jee, garuu Islaamummaan ala amantii tana ta maqaan sii akkana ja'amtuu jira jee namni tokko yoo dhufee naa hime, ani siif kabaja yoonin jeen, ani siif jaaladha walqixa humaatiimi. Nuti Oromoo ani amantii Islaamaa fi warra kiristaanaa fi warra amantii Islaamaatiis waluma qixa jaaladha yoon jee, ani amantii warra kiristaanaa fi Islaminnaa waluma qixan kabaja yoon kan hin jedhu taate, tan Rabbiin tana malee hin jirtu je'een cinatti namni kun lakkii, ta Rabbiin jeefirraa dhiisi, tunillee haa jiraattu, siif kabaja, ammoo tunillee amantaadha waan naan jeef, Rabbiin lakkii tana malee hin jirtu naan jeemi, dhiifama naa godhi. Siifin kabajaa, siifin jaaladha jechuun sirri jirta, likki jirta, karaa dhugaarra jirta, amantiin tee dhugaadha jettee mirkaneessuudha ibsiti. Nama tokko nama dogongora irra jiru yoo quba imtiyaaz takkaa hoo okkee kajaamu kana likki jirta hooti itti afuufi waan kana sirri jirta. Ani siifin kabaja. Ani siifin jaaladha. Yooniin kaniin ja'uun taate, gurbaa dogongora irra jiru sun gad jabeessuudha jaama. Ahaa, hay Islaamninuu kunnoo naaf kabajaami, kaanis naaf kabajaami, kunis naaf kabajaami. Ahaa, anin kun waan namni hundi naa jaalatu, naa wajjin kabaju, ta sirrii ja'amtu tanarraan jira waan ja'u itti dhagayama. Tanaaf obboleessa kiyya, ani amantiin Islaamaatiin ala amantiin biraa Rabbi biratti fudhatama qabdu waan hin jirreef ni jirti jee hin amanu. Kiristinna, amantii kiristaanaa wanni ja'u hin jiru ta Rabbi biraa dhufe. Macaafa, Qur'aana, Hadiisa, waan garagaraa hunda keessa yoo laalle, Aadamirraa kaasee haga nabiyyii xumura golobbi sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammaditti barsiisa amantii kiristaanaa ja'amu ka Rabbi biraa dhufe waan hin dhaga'iniif, ati waan ati jaalatte atummaan jaaladhu amantii teeti. Waan ati kabajje atummaan kabaji amantii teeti. Ani sii wajjiin kiristinnaan dhugaa takkaa amantaa je'ee maqaa moggaaseefi hin kabaju. Ani hin jaaladhu. Hin kabaju jechuun nin tuqa jechuu miti. Maqaa xureessuun narra hin jiru. Arrabsuun narra hin jiru. Xiqqeessuu fi waan sun naanneessuun narra hin jiru. Garuu immoo ani if qabuu dandahuun narra jira. Waan kana hin kabaju jechuun nin xiqqeessa jechuu hin ibsu. Hin kabaju, hin xiqqeessu jechuun hin jaaladhu, garuutu immoo jibbaa afaanii fi gochaan as bahee hin garsiisu. Maaliin godha malee, yaa obboleessa kiyya kan amantii kiristaanaa jettee gartee karaa sun qabattee jirtu, kiristinnaan amantii ja'amtee ta Rabbi biratti ibsamte hin jiru, Iyyasuus hin beeku, Rabbiin hin beeku, nabiyyoonni, raajonni Iyyasuusiin duraa tokkollee waan kiristinnaa ja'amu hin beeku, amantii kiristaanaa wanni ja'amtu macaafarrallee hin jiru, koottu karaa amantii dhugaa fi maqaa fi haqaan lafa jirtu karaa Islaamummaa jeetiin si gorsadha. Obboleessa kiyya waan ta'eef suuta da'waa sitti himadha. Gaafi kee inni lammadaa. Obboleessa kiyya kabajamaa. Gaafii inni lammadaa sun na jala niin irraanfadhe, maal ture? Maal ture jee na yaadachiisa beejo dhiifama. Okay, ustaas, baay'ee namatti tola. Isa kana isinii deebisuun barbaade. Ana Waaqayyo Waaqa kee biratti Waaqa kan biraa hin qabaatin jedhaan keenyas akkuma isin jettanii silaa dubbattanii turtanii, Quraana irraa kan keenyas akkasuma jedha. Garuu. Ana malee waaqni kan biraan hin jiru jedha kan keenyas. Rabbitu jedha isa kana. Iisaa otoo hin taane Rabbitu jedha. Kanaaf iyyuu Waan kana gaaffii waan takka sii ciccimaa fixata kana obsi. deebistanii naa deebistanii garuu amantaa namaa Warra siifin itti eeshi dhufu jira xumura. Amma waan sana amma na yaadachiisanii warra amantii namaa arrabsuu jette. Tokkoffaa duraa irratti ani waan sun waa lamaaniin xumuruu barbaada. Tokkoffaa Rabbiin akkas ja'a. Walaa tasubbu alladhiina yad'uuna min duuni illaah fayasubbu Allaha cadwan bighayri cilmin. Laal warra Rabbii tokkichaan alatti qaama biraa waaqeessan. Waaqolii tolfamoo, jawwee, muka, nama, malaayikaa, jinnii, insii, nabiyyii, sheekh, waan fedhe haa ta'u. Laa malakan muqarraban, walaa nabiyyan mursalan, laa shajaran, walaa hajaran, walaa jinniyyan, walaa insiyyan. Hunda waan Rabbiin alaa warra gabbaran kana akkanuma lafaa kaatee waan isaan gabbaran kana duraan arrabsiin. Isaanillee wallaalummaanii Allaha kana arrabsan jee. Ani wanni kun akka dogongora ta'e himaaf. Obboloota kiyyaaf wanni kun dogongora. Hattaa arrabsuu miti. Laal, yoo ati akkanuma lafarraa kaatee arrabsite, isaanillee Allaha kee arrabsan. Garuu namni Allaha arrabsiise si mataa kee akka tahu ani sitti hima. Inuu arrabsuu miti. Wajjiin falmuyyuu Rabbi akkas ja'a. Walaa tujaadiluu ahlal kitaabi illaa billatii hiya ahsan. Warra gartee Yahudaaf Nasaaraa warra kitaabii kannameef kana Namni tokko yoo beekumsa isaanii ol beekumsa caalaa yoo qabaate malee akka wajjin hin mormine. Dura beekumsi jalqabaa kamidha? Jalqaba amantii teetirraa beekuu qabda. Amantiin tee Islaama. Beekadhu gaafa tokko yoo wajjin morma jette akkuma atillee gaafattu gaafatamuullee ni dhufa. Garuu gaafa gaafattee gaafatte Takkaan beekun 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 beeku siin jaan takkaa sii himanii sii himan takkaa narraa fuudhi jaan gaafii takka si gaafatan tarii ati waan sun hin agarre fata hin baranne fata waan suniin gaafa hudhamte ji'a keetiin silaa wanni sun xiqqisho golgolli seene jedhama. Garuu akka dura sii barattu obboloonni kiyya tokkoffaa nama arrabsuun zulmii. Kiristaana haa ta'u, Islaama haa ta'u, Majuusiyaa haa ta'u, wanta Yahudaa haa ta'u, amantii fedhe namni yoo koropheessaa mi haadha mana isaa waaqeffate, amantiin Islaamaa nama zallam hin jettu. Karaa ifa galaa taheen Qur'aana beekamaan isa ogummaadhaan wal kitaabil mubiinii kana Kitaabun mubiin kana ka beekkomsa yookaan ogummaan guutame kana dura qabdee ka isaaniillee dura qabdee gartee gara da'waatti as fiduutu sirraa eegama.